Yooyyaa yooyyaa, ammaas yooyyaa, ilmaan ayyaa, bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa, ka oromummaadhaa, ka onnee irraa madde isan haala qabu. Warra isanii bari'eef akkam nu bultan? Nagaa nu bultanii isanii jenna. Warra isanii dhiheef ammoo akkam nu ooltan? Nagaa nu ooltan, ilmaan ayyaa. Salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama, harka fuune, nooru ariibuu qariibuu, anaa dhufu, baga nagaan dhuftan. Welcome to Shabboo Media isanii jenna, ilmaan ayyaa. Ee waaqa, qomateenya nu ballisi jechuun beekumsa nu dabali. Beekumsa nu dabali jechuudha. Rabbi zidni ilma, du'aa beektee Nabiillaa Muusaati. Ee waaqa, qomateenya nu ballisi, waan dubbannu nu miidhagsi. Ee beektee, miidhagni dubbiidhaa dhugaa dubbachuudha. Ee warra dhugaa dubbatu nu haa godhu. Dubbii nu miidhagsi, marii teenya nu eebbisi. Egaa nama lama ka wal mareete sadaffaan waaqa. Egaa rabbiin beektee marii teenya tanallee warra waa walirraa fudhate bu'aa irraa buufatullee rabbi nu haa taasisu. Xumura keenyallee nu haa tolchu. Rabbi haatimaa teenya haa bareechu. Warra beektee addunyaa irratti waan ayaa qabdu, saqatul jaariyaa, waan beektee eegaati dabarte ummata fi fayyaddu warra hojjetee dabre nu waa godhu jechuudha. Taakka beektee hospitaala burqaadha. Waan beektee ayaadha ta ummata keenya fayyaddu warra dalagatee eega nu dabarrellee warri jiru itti fayyadamu warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Akkanumatti illee gamna nu haa godhu, gamna beektee tapha Ameerikaan, Saawudiin, United Arab Emirates, Qatar, Masriin, Eritiriyaan, Soomaaliyaan, Jabuutiin, Keeniyaa fi Suudaan shoobdoo Heellee Musee Abdii tan beektee Oromoo fi Oromummaa fi Oromiyaa irratti taphachuu deeman tanallee uummata gamna ofirraa beekee walii akeekee kaawaa walii akeeke sanittillee kaawaa beektee irra walii galee alaa galallee waaqayyo nu haa taasisu. Sharri uummata kanallee warra dursee ofirraa arkee beekee irraa mari'atee mala dhawatellee irraa offalellee rabbi nu haa taasisu isanii jala. Namni har'a dura seene Maamman Rashiidi, akkanumatti illee I think Gaadisaa Jaalataatiisa doggoruu baadhe, Adil Ahmad, Seenaa Badriidha, Abbaasoo Umar, Elamoo faan arkuu jira, Abaadir faa jira, Saanii jira, Sabboontu Arsii. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Badhaadhaadha saba tokko maqaan badhaasaa. Hayyee, hundi keessanuu fi firoomsaa hundi keessanuu baga nagaan nu dhuftan isaniin jenna. Welcome to Shabboo Media. Egaa sagantaa teenya ta'an irratti walirra xiyyeeffannu waa'ee ji'oopolitiksiidhaa taati. Wanni tana goonuuf beektee hedduu Khadija Said Adeero, wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome. Wanni irra xiyyeeffachuu barbaannuuf dur yaadachiisanii jechuudha. Khamisaaf isniina taatu warra beektee masruufa kan nuti jira beektee jaartiidhaaf isniina taatu khamisa torbaanii tokko takka moggolama lasbee isaa kannaniif jechuudha. Duba gaa haawwan keenya seenii magaalaa dhaqanii waa bitatanii galan. Biitii tuni warri irra wal loluudhaaf beektee karoorfate kun hundinuu warra masruufa isaanii bakka bira irraa fudhatu jechuudha. Lasbeezaa isaanii Eritiriyaa isaa taatu, Toobiyaa isaa taatu. Kanaafuu warra beektee lolaas deemu kana sponsor godhu, sponsoroota keenya kana irra xiyyeeffannee dubbachuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif hoggaa jenne, qabeenya arra beektee lola Eertiraatti itti bannu hin qabnu jechuudha. Qabeenya for that fact mootummaan Toobiyaadhaa wobotti illee bantu itti qabdu. Qabeenya faana irratti illee itti duullu hin qabnu. Beektii teenya yeroo ammaa tana keessatti deeraan isii qullaadha jechuudha. Walhubannaa egaa namni beektee akka fi beeku alaa waliin lallabuu jaan silaa beektee haasonni Field Marshal Biraanuu Juulallee akka ammaa kanan ta'u jechuudha. Akkasitti beektee haaloo fudhatee እናንተ እስከ ዛሬ የደበቃችሁት ታንኪም አለ። በዛ ላይ ደግሞ አየር መቃወሚያም አለ። መገንጠል ከተፈለገ መሄድ ይቻላል። Gaa haasoo dheeraa dhaadannoo hoomacha qabuudhaan miira keessa seenanii kabajamoon Itaamaajoor Shum abbaan duulaa waraana Itoophiyaadhaa haasoo godhanii, achirraa illee gaa fir'oonnis beektee anfarroo isaa kan akkana maraati ምን ማለት ነው? አሁን እንደዚህ አይነት ንግግር ይገባል እንዴ? አይ እነዚህ ኦፒዲዎች በጣም ጠግበዋል። Kunis Isaayyaas Aforqeedhaati jechuu kiyya. Ammoo kaayoo teessee ilaalte jechuu kiyya. Teessee yoo ilaalte keessaa galmee miskiina addunyaa keessa oggaa akkana barbaadde, wanni isaanii gadi numa nafin jechuu kiyya, yoo jahannam taate malee. Egaa akkasitti deemteeti Itoophiyaa jettee, san booda Eertiraan dhufa, san booda beektee saqarii jechuu kiyya, Baazaabul Aliimii fi beektee Haliimii fi hedduu jiraame waa achuma seentaa jechuu kiyya. Maal jechuu barbaanneeti? Dhugaa waaqaa ibsuudhaaf, beeyti lamaan tun yeroo ammaa tana keessatti humna fi tabaroo itti beeytee lolatti seenan hin qabanii. Uummanni isaaniitu waan nyaatu hin qabu. Yoo akkas taate haa beeytee walitti dhaadachuun tun tamaaliitii hoggaanne, eebar wanni walitti dhaadataa jiru Masriidhaa fi United Arab Emirates jechuudha. Na'anatullah alayka jaan, wanni ka Masriidhaa wanni dhaan beeytee United Arab Emirates. United Arab Emirates khissummak fadibaraktak isaanii walitti jira jechuudha. Lolli isaanii sangaa kallattiidhaan beeytee miti, akka budatti nu keessaan haasawaa jiranii jechuudha Araboonni. Akka jechuukeeti moo jara yoo gaffageessanii ilaaltan, jarri isaanitu harkaa wal qabaa jechuudha. Isaanitu harkaa wal qaba, ammoo akka budatti nu keessaan haasawanii jechuudha. Tokko Biraanuu Juulaa keessaan haasawaa jira, tokko Isaayyaas Afoorqee keessaan haasawaa jira. Kamtu Isaayyaas Afoorqee keessaan haasawaa jira? Siisiidha. Asiisiin Abdul Fattah Al-Siisiin Isaayyaas budaa ta'ee nyaatee keessaa beektee achi haasawa jechuudha. Kaasii jechuun lallabus Biraanuu Juulaa keessa Muhammad bin Zaayidii jechuudha. Walii galaayyuu beektee Araboonni kun beektee waggaa xiqqee ni aajisanii jechuudha. Ni aajisanii beektee Ameerikaan basketballii qabdii, kubbaa miillaa qabdii, teenisa qabdii, waan itti raahaa godhan beektee ni qaban, hedduu qaban jechuudha. Arabni hedduu beektee gaaluma beektee gammoojjii keessa ariihuudhaa fi hoggaa san fixate, ammaas uummata nama walitti diranii taa'anii ilaalanii jechuudha. Dur tapha akkanaa Roomaatu qaba jechuudha. Roomaan ilmi namaa istaadiyeema guuteeti beektee gaacheenaa fi eeboo ablee itti kennitee, asiinis nama 12 ablee fi gaachena itti kennanii, asittis beektee ablee, madooshaa fi qottoo itti kennanii, daanyaan jidduu dhaabbatee fiishkaa afuufaa jechuudha. Ijaan jechuudha. Akkasii gaa beektee wal qoomanii jechuudha. Dhukkee walirraa kaasanii uummanni istaadiyeema keessa jiru haa tuuta keenii deeggartaa jechuudha. Kayi siin jee, kayi firaa fixima, kayi falmadhu. Hoggaa hunduu shorroqanii baasanii kabiraas naqanii, akkasitti gaa uummanni booharaa jechuudha. Arabni mallee tapha beektee zamana awaamaa haroomaa sanitti jiranii jechuudha. Achiin hidhachiisaniiti, asiinis beektee Itoophiyaa hidhachiisanii, gubbaan Eertiraa hidhachiisanii, Binizaayidii fi Asiisiin beektee farshoo unataa ta'anii tapha keenya waliin ilaalan jechuudha. Kan jidduu kitabamu ammoo qotee bulaa Oromoodhaatii fi qotee bulaa Eritiriyaati. Dhiiroo qotee bulaa ni qaban warri Eertiraa. Tiifattuu jennaan waan isaan dalagan hin beeku jechuudha. Bakka isaan hin dogoggoru. Ni tiifatamoo ni qotatanii isaanii addan baafanne san namni beektan naa ibsaa jechuudha. Maaliif kana hunda sadii jechaa jira? Geopoliticsii jechuun kaa beekadhu, warra beektee naannoo sanitti dhageettii badhuu jira jechuudha. Biiti beektee United Arab Emirates jaaniin biyya beektee namni isii dalagu toora miiliyoon 11, isiin ammoo toora miiliyoon 1tu hin guunne jechuudha. Akkama jechuudha. Waa abbaan biyyaa miiliyoon 1 hin ta'u jechuudha. Nama haga direedhaa jiru keessa, nama magaalaa direedhaa keessa jiru haa beektee, I don't know, nama miiliyoon 11 guutuu bulchuu jechuudha. Eekas duuba gaa Masriin ammoo toora 115 kana. Masriin wanni beektee isiin amma yaa'ii godhaa jirtuuf waan biraati miti. Isiin bishaan kana beektee akka gaariitti beekuu qabna jechuudha. Bishaan kami? Oo, bishaan shorroqaa kanaan baanaan bishaan bishii diimoo. Bishii diimoo kun barkalee sanii diimatee yoggaa shabboon nu garsiise jechuudha. Bishii diimoo jaadhamani laga Mormor kun, bishii diimoo kun bishaan fitnaati jechuudha. Bishaan amata 5000 guutuu dubroo meeqatti halaaganii jechuudha. Amatu dubratti darban. Dubra bareedduu dhirichaa dhufanii, dhiichisaa dhufanii, booyuun jirtu jechuudha. Akkasitti leeyni kun beektee isaan kanaa dalaga bar, bishaan yaa'ii qabu jechuudha. Bishaan gabbaramaa bahe. Hujubaan wanti beektee sanamaa jechuudha bishaan kun. Eega zamana beektee Umar ibn Khaxaabii xiqqisho adaba horate malee, san dura haa namaanuu gabbaruu turanii jechuudha. Amma akkoon teenya beektee dhugaa teessee sheekoo sii odeessitu waa hedduu jira jechuudha. Tani amma yaadadhu keessaa, haati ilmoo irraa duuteeti, ilmoon ishii yatiima taatee, ta yatiimaa tun hoggaa laga dheeyxu beektee laga san gubbarraa dubbattiin. Maarreetti yaadaanti akkamsii goote moo qisaa akkanaa hedduu dhaga'uun dhooltu, akka waan akkana nutti himanii jechuudha. Waan beektee qisaa sheekoodha. Biyya Arabaa ammoo haasawni isaanii guutuu waan laga kanaati jechuudha yeroo. Intalaa hoggaa faarsan bishaan kanaanii jechuudha. Guyyaa takka Rabbi isii kaaseetti fannaantittiin takka beektee takka Saaliyaa Saamii ammaa beektee haadama Oromoodhaa ta beekamte, ta walliftu, waltajjii gubbaa baate bishaan Naayil booruu jennaan kaa dhakaatti guuratanii biyyarraa baasanii jechuudha. Bishaan keenya akkamitti maqaa xuuxaa arrabsuu hin dandeessu, fuulaatti guuruu hin dandeessu. Ammoo warri Oromoodhaa ka Kaayiroo jirtan hoggaa bishaan san bira dheeytan qushaasha faa keessatti darbitanii fuudhanii isin darbanii jechuudha. Masriin qoonqoon isaanii, qooliin isaanii tana, quluun isaanii tana, tanaafuu bikka bishaanii tana duruu ilmootti qaluu turanii, isanii jeemal gabbaruu turan. So isaaniif bishaan kun jechuun jireenya. Waan nuuf yoo kijibne malee bishaan sadarkaa kanatti gabbarru waa hin jiru jechuudha. Amma rakkoo bishaanis waan qabnu jechuudha. Maaliif yoo jenne, bar biyya teenya beektee ifirraa kadhatanii bishaan kana roobu kana, yaa Rabbi kana gaanuu godhe beektee, yaa Rabbi beektee itti heddummaateeti. Amma nama miiliyoona meeqa, nama miiliyoona 20 baataniiti guyyaa irreechaa isa kabajan. Guyyaa Rabbiin leegni guute kun irratee gandi lamaan waliin bahe jechuudha. Walii gala. Nuti wanni celebrate goonu hoggaa leegni kun beektee irratee gandii waliin bahan. Masriin ammoo irreechi Masriidha. Lagni kun hoggaa guutee dhangala'ee jechuudha. Hoggaa akkanatti irraa balaq, haay balaq, ishish balaq, haay balaq, ishish balaq jee beektee heellee beektee magaalaa adeeroo biyyoo sana hoggaa bishaan kun taphate, Masriin hundinuu oo bishaan keenya akkuma nuti beektee oo yaa maroo jenna mokkam, isaanis duuba oo yaa Niil, oo yaa Niil jaan jechuudha. Kanaafuu haa uummata bishaan kana gabbaru isaan hojii yaa'iin ni ulfaattii jechuudha. Yogaa malaan bishaan waddan jaanii, yogaa malaan ummata beektee ummata gurguddaan addunyaa tanarraa nama akka isaanii waa nyaatu agarree jechuudha. Ummata qaamaan gurguddaadha. Qoonqoon isaanii beekadu, subhaanallah, subhaanallah. Bicoota akka beektee afxiraan yaameen hoteela geesseeni lukkuu ajajajjeetu habbaa tokko beektee itti furtee jechuudha. Akka nuti amma sambuusaa qashqash goonu kanatti lukkuu miiluma lamaan qabdeetu akka goote nan gaafatina jechuudha. Uummanni kun yoo nyaata taates beekadu, nyaanni isaanii kuduraadha jechuudha. Tokkochaatu moofuu abbaa diidan walirra kaayatee faxara nyaata jechuudha. Amma kan bishaan kana yoo irraa kunne, amma irraa irrifne, lubbuuf lolaa jechuudha. Waan biraa takka hin qabu. Nama miiliyoona 115 kiiloomeetira 10 fi 20 afaan bishaan kana asii eega asii qubate ilaa hanga inni beektee maal jettanii Meeditiraaniyaa seenu sanitti bitaa mirgaa qubatan. Biitii isaanii barmaqumaa biyya malee waan beektee Masrii yaaniin hin jiru. Masrii yaanii odoo Naaliliyaa odoo yaanii biyya Naayil amma warra Mormor odoo jenneen irra gaarii jechuudha. Qubsumni isaanii Mormorma gubbaa. Kiiloomeetira 20 achi baate ilmoo shimbirroo jirtu. Oduma deemtuuti bishaan wannitti beektee Baara Diimaa dhufta. Gabanaanis yoo deemte oduma deemtuun Liibiyaa seentaa jechuudha. Ilmoo shimbirroo jirtu. Kanaafuu bishaan kun kaateeroo isaan biratti beektee isaan biratti waan laaftuu miti jechuudha. Isaan biratti waan raaftuu miti. Masrii bar mangistiin hedduu wanni galabbatamtuuni waa beektee waan rakkoo biraatii miti. Gaafa ati moofoo gubbatti beektee shilingii tak shilingii miti, saantima biyya teenya boo maal jaanii boo, sooldii moo maal jaanii, dumbulloo, yoo dumbulloo idaatee bira warraa isaa kaa'aa jechuudha. Warraayisi isaanii warraayisa moofoodhaati. Kanaafuu uummata garaa gabbaruu kana, bishaan gabbaruu kana beekadhu, ifirraa eeguun, ifirraa malatti baafachuun sirriuma na fakkaatti jechuudha. Uummata akkanaan takkaatu agarra. Duba yeroo ammaa tana keessatti Masriin beeytee uummata fi sossobaa jirti. Kabiraa yuunivarsiitii jira jechuudha ammas. Yuunivarsiitii waan biraan barsiifne, bishaan kana irraa haasa'u jechuudha. Yuunivarsiitii soboo yuunivarsiitii 15 moo 19n dhageet hawaayee qormaata bishaanii qofa jechuudha. Warra PhD shurufkaa bishaaniitiin hojjeteen dhagee jechuudha. Wanni dhaqaniitiin laga mormor gubbaa dhaqanii. ما شاء الله ما شاء الله، هذا زفران ee beeytee biyyee beeytee jannataatu saboo akka miskii jajaani ee dhufeeti jee, سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ni'maa rabbiin agartan ijaa barana bishaan beeytee miskii ja'a. Ammas hadhadhamuu jira jechuudha. Habeetee kalara isarraa haasa'u jira. Ogummaan isaan bishaaniif qonnarra qabannuuf isaan walitti hin dhufnu jechuudha. Nuti dhumaatu dachii fi bishaan ni qisaasne. Ameerikaan warra Falastiin qubachiifnaa jetteeti beetee karaa biyya keenya kana kajeelaa jirti jechuudha. Ani beetee idda warra Falastiin fidan irraa warra Sa'idii jaanii jira, warra isaanii ka baadiyyaa ka ooruu tana qotachuu beeku kana, warra masnoo beeku, bishaan jallisii beeku kana, odoo ganda hunda keessa habbuma tokko tokko, Masrii beetee araddaa hunda keessatti habbaa tokko tokko nu darbanii beetee nuuf beeltii ilaa guyyaa qiyaamatti waliin agarru jechuudha. Ummata dalagatu bara. Woo keenya ooruu jala taa'eeti beetee hoggaa manaa bahee sa'aa 10 ganamarraa sa'aa 4 jechuudha. Akkasumas lakkoofsi biyyaa sa'aa 4 hoggaa inni xiqqishoo afaan kaayatee amma toora beetee sa'aa 10 sa'aa 5 sa'aa tana ofirraa ooruutti itti ol kaa'a jechuudha. Sooma 3 dalagee kashnii dhufaa fi galee bara. Sanuutti nafne jechuudha. Beektannatti hojjaa tokko asitti as galle ooruu takkaan ta'u. Waa kanaa jechuudha kamasiidhaa adeeroo. Kamasiidhaa beektee oduma qotuutu akkanumatti oduma deemu beektee kaarota asii buqqifatee biyya harka dhadha'ee kashni isaan jiru jechuudha. Jaatti kashatti hin fiddu, hojjaatti hin fiddu, jimaan afaan kaayadhaan hin jiru, dachii tana bul godhee galaa jechuudha. Isaa aduus waan agartu. Uummanni dalagataas. Kanaafuu dalaganni isaanii kun dalagata keenyaan illee wal fakkaatu jechuudha. Dalagata kanaan wal fakkaatu. Soo bishaan kana xuxuquun fitnaa fiddii. Fitnaa fiddii. Hidhanne galata waaqaati. Egaa hidhannee fuuka ifaa irraa beetee ifaa kan irraa galfanneetuma bishaan kana isanirraa irratuu waliigalatti I think kaardiin bishaanii yoo Shaarukaanti taphachuu beekee, I think rakkoo hedduu keessa isa baasuu ni dandeessi jechuudha. Isin tun beektee ummu duniyaa fi jetti jechuudha. Masri jechuun biyya isaanii ni jaalatan jirri. Biyya isaanii ni jaalatanii, garaa isaanii irra jaalatanii. Kanaafuu bishaan kanaan nagaas bitachuu ni dandeessa. Firummaas isaan irraa bitachuu ni dandeessa. Keessaa'uu Shaabiyaa, Wayyaanee fi Faannoo yoo qilleensa irratti isaan dha'uu barbaadde, Alsiisiidhaan ka harka kee jira bishaan kun jechuudha. Wanni yaa'ii dila kana nu godhuu barbaadaniif bishaan kana Shaarukaan yoo itti beeke bishaan kanaan mala dhawachuu numa danda'a jechuudha. Ilmaan ayyaa, jeneraalli Ameerikaadhaa dhaqee jira. Turaabiinis beekadhu ifiifuu wanni tana kajeelee jechuudha. Turaabiinis saboo maal jedhan, namni qalbiin darreedha. Waan beektee waan maarree kajeelaa jedhan. Baasa sanaatti guta. Beektee Turaabiin qalbiin isaa darreedha. Ummata Falastiin beektee nama miliyoona 2.2 ol beektee kaifiifuu alaamanni irra diigamee beelaan adabamaa jiru kana fi'eetiin oofee hoteela babbareedaa bakka kana jaaladha. Inumaatu afaan baharaa jirtiiti hoteela. Bakka itti bashannananii godhaa jechuun jira jechuudha. Corridor limaatiin gaggeessaa jira jechuudha. Turaabiin Gaazaa guutumattuu akka Abiyyi Ahmad godhe sanittiin corridoraan godhaa jechuun jira jechuudha. Karaa beektee godhati ifaatti naqee bitaa mirgaa bakka itti bashannananii godhaa, akka Inxooxxoodhaatii fi akka Wanciidhaatii fi akka Gorogorootiin godhaa, Gorogorii Gorogoroo jedhanii. Biyyuma namaa jechuudha. Innis nama qalbiin darreedhaati. Ammoo uummata kana bakka irraa bakka itti fi'u fadhaa jechuudha. Bakka itti fi'u san gaa Masriidhaan irraa fudhuu jechuun jiran. Masriin kaa uummata ifiifuu dadhabdanaa maal irratti barbaaddanidha. Masriin fudhachuun barbaaddoodha. Amma so dubbiin beeytee moofoodhaan itti dhufuu deemanii jechuudha. Masrii harka kannichiisuudhaaf bishaan kun kiyyaa jee bara maallaqa kiyyaan ijaaramee jee. So Masrii rakkoo beetee Masrii jilbiibbachiisuudhaaf Ameerikaanuu kaardii tana fayyadamtu, kaardii bishaanii. So gaa yeroo ammaa tana keessatti Abiyyi Ahmadis carraa biraa waan qabu natti hin fakkaatu jechuudha. Carraa biraa waan qabu natti hin fakkaatu. Dubbii bishaanii tana ganda beetee masuuf irraa fudhatu kana ibar jaartiin hoggaa dhufte masuufa irraa fudhattu amala toluu qabdi moo akkam? Dirqama jechuudha. Leverageiin inni irraa Ameerikaatti funyaatti butuu danda'u amma itti tuuluu danda'u qabu jechuudha. IMF already beektee sirba bashannanaa taphachiisaa jetti jechuudha. Wallee bashannanaa keessa jechootaa jira kan wal qabdanii jechuudha. Bashannanaa, warri bashannanaa, Abiyyi Ahmad akkasitti IMF bashannana taphachiisaa jetti jechuudha. Yoo inni beektee waan amri isaanii hin goone, hamaalleen isan cinnaan biyyaa miti, inni nu waan nyaatu hin qabudha. Very vulnerable, honestly. Abiyyi Ahmad akka maletti wanni keessa jira jechuudha. Innis bakka dhiphoo keessa jira. Wantoota hamaa keessa isaan isa galchanii jiran. So jeneraalli Ameerikaadhaa achi dhaqee egaa haasa wajji godhee jira. Wanni amma nu duubaa mari'achuu jiran dhimma keenya irratti jechuudha. Walii galla. Ameerikaa fi Masrii ulaa cufataniiti, aboo yoo dubbiin tee moofoo taate, abbaa garaa qoonqoo teetiin rakkatiniiti, bishaan kana anaatu harka keetti deebisaa, uummata kana irraa fudhadhuudhaan. Amma dubbiin beektee walii isaan naggada jiran dachii ta'aniin barbaada. Corridor limaatii irratti gaggeessaa, Gaazaa narraa fudhuudhaan uummataan. Masriinis aboon uummata kana fudhee fi fuudhee beektee lubbuu na keessaa fuudhanii Arabni. Us, namni si dubbatu hin jiru, hanqa tokkos bakka biraatiin geessaa, atis hanqa tokko fudhu jaan. Haa, amma beektee Masriin eega fuudhuun keenya oolle haanarraa fuutee to'achuu Itoophiyaa baana tana maan geessineedha. Boo, bakka hundaa'uu hin geessa, atis narraa fudhuudhaan. So nu duubatti gaamma ulaa cufatanii haasawtaa jiran. Haasawtaa jiranii mariin tuni bikka geessi moo bikka hin geessu waliin arkuu teenya. Gara Itoophiyaa ammoo wanni ja'amaa jiran maali? Yoo Masriin dubbiin Ameerikaan jettu ka fudhatan taate, amma waraanaa dhufe, beekadha. Waraanaa dhufe, jeneraala wajji haasawaa jira, namni siyaasaa dhufanii gulama wanni Tiraampiin gabbee dubbatee jira. Laga kana nuti hidhee layni kun beektee Masrii bishaan irraa hir'isaa kana hundaa waan Masriin gurratti dhaga'uu barbaadu hundaa'u haasawataa jira. So nu duubaa beektee marii xumuratanii nutti as deebi'u ta'an. Yeroo ammaa tana keessatti Masriin wanni isiin barbaaddu already beektee mootummaa Itoophiyaa irratti, Toobiyaa irratti dhiibbaa jajjabaa uumtee jirti. Meeshaa kilaash gugurraacha wahii tokkoon harka jechuudha, harka wayyaanee waraanaa amma dhiyootan eebbifame irratti. Hoggaan akkana ilaalu beektee min shaqiiqatul dawlatul masriyaa ilaa dawlatul Eritiriyaa wa wayyaaniyaa irra katabbii jechuudha. Taankii qofa gadi hin ergini malee katabbii kilaash beektee afaan Arabaadhaa ka Masrii, ka baandiraa Masriidhaa irra jiru harka wayyaanee seenee jira jechuudha. So wayyaanee qopheeffataa jiran isaan. Gara kaaninis Hassan Sheekh Mahmuudis qopheeffataa jiranii. Gaa amma gara Eertiraa sanii irra guuzni guddaadha jechuudha. Gara Itoophiyaatti hoggaa dhufne, gara Itoophiyaatti, Itoophiyaan United Arab Emirates qofa beektee abdattee jirtidha. Walii gallaayyuu duuba gaa geopolitics keessatti biitiin hundinuu style adda addaa qaban. Akkuma footballatti geopoliticsiinis tapha jechuudha. Tapha siyaasaati. Tapha siyaasaa kana keessatti namuu style adda addaa taphatan. Biitii beetee amma fakkeenyaaf Qaxar yoo fudhanne, Qaxar wanni isiin gootu maallaqa dhoysitee namaa kaniti. Mootummaa fe'u dhoysiteeti sadaqaadhaan beetee kannitee fi hoggaa Ameerikaan ijatti baaftees qabdii Ameerikaa wajjin wasi araarsiti. Amma namni Talabaan Ameerikaa wajjin araarsiisiidha. Hammaasii fi Yahudaa yeroo meeqa ka araarsiisiidha. Hammaasii fi Ameerikaa ka araarsiisiidha. Waan Ameerikaan bakka jaarsummaadha isiidha fayyadamti jechuudha. Ammoo waraana fudhattee biyya namaa jeequuf kana hedduun qabdu, maallaqa ammoo bikkatti amantee ni darbiti jechuudha. Hungaa geopolitics style beetee tuutaa Qaxari. Saawud Arabiyaan nama tokko hoggaa deeggartee ifiifutti seenti jechuudha. Irra guddaa isiin geopoliticsiin isiidhaaf haaree jechuudha. Isiif haare'a bikkitti isiin itti filaalte Yamani. Suudaan illee haga tokko if ilaalte muuxannoo ittiin qabdu. Yaman ifiifutti seente jechuudha. Yaman ifiifutti seente ni moo'ettee gaa waan akka Ameerikaan gootu godhattee lola san keessatti kasaattee guututti keessaa baate. Namaa fi maallaqa kasaaraa gurguddaa harkattee. United Arab Emirateiin rakkoon isaanii rakkoo beeytee ammuma waa dhaliidha. Ammuma injifadhuudhaadha. Yoo ammatti injifattee yerootti beektee lola dheeraan feetu wannin. Styleli dippiloomaasiidhaa kan United Arab Emirates short term irra guddaa beektee qumaara daftee seentee waan feetu tolfachuu feeti. Yoo ati quickly waa garagalchuu dandeesse, waa uummachuu dandeesse, United Arab Emirates irraa ni fayyadamta. Ammoo oobsanii lola dheeraa keessa taa'uu hin danda'an jechuudha. Dirree si dhiisan. Yamanoota akkam godhan? Lola keessa naqanii haga tokko beetii oofanii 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 nageetti isiin jaani darsa sirraa guuratanii yaa'anii jechuudha. United Arab Emirates saayibuma Isaayyaas turte nageettu hin jenneen. Kutan. Sogaa Abiyyi United Arab Emirates haga ammaa waliin jirti, ammoo obsa isii fixachuu isii ragaan nu dhufaa jira jechuudha. Ragaan bakka adda addaa irraa qorannee irra geenye keessa wannummaan Abiyyi nu gara lolatti deemuu deemuuf yeroo gabaabduu keessatti Asab beetee qabatee yoo harka United Arab Emirates ittiin galchine, amma Isaayyaas beetee waaqatti galchee Asmaraa keessa Heellee Musee Abdiin taphanne, United Arab Emirates Abiyyi dirree dhiisanii deemuun isaanii shakkii takka malee. Sogaa Abiyyiin nama murannoo hin qabnetti hirkatee jechuudha. Mooyyee nama jalaa diiduutti hirkatee warra short gainii qofa barbaadu, short term gainii barbaadu, strategically fageessee ilaaluu hin barbaanne, uummata obsa hin qabnetti hirkatanii jechuudha. So gabaabinaan gaa wanni Abiyyi baasaa maali? Masiidhaaf ni kaaf godhu, wanni biraan jirtu jechuudha. Turaabiin beetee bishaan kiyya yoggaa jedhee keeti. Waliigaltee gaafatti yoo beetee Ameerikatti foreign ministerii isaa dhaqee hamasii dhaqanii dhiisan sani warquma san mallatteessuu ta'a. Akka shabboo miidhaan xiinxalee harkutti. Yeroo ammaa tana keessatti ammaa fi Noovembar jidduutti baatii 3 as deemu kana keessatti yoo beetee Bahara Diimaa irratti kaampii takka United Arab Emirates uumuu baate, United Arab Emirates beettee obsa fixattee jirtidha. Amma gaa warri post Abiyyi jiru tana hunda beetee tana hunda suufaniiti jechuudha.